Akkam jirtu nagaa keessanii video kana keessatti section 4.5 Kinetic and Potential Energies mata duree shanaffaa boqonnaa afuraffaa anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa kan jedhu ilaalla. Kinetic and Potential Energies anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa. At the end of this section you should be able to xumura barannoo kanaa booda define and use the concept of kinetic and potential energies. Maalummaa anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa ni ibsitu. Anniisaa sochii jechuun yookiin ammoo kinetic energy jechuun maal jechuu akka ta'e, potential energies yookiin anniisaa kuufamaa jechuun maal jechuu akka ta'e ni ibsitu. Formulaa anniisaa sochii, formulaa kinetic energy akkasumas formulaa potential energy, formulaa anniisaa kuufamaa ni ibsitu. Ittis ni fayyadamtu. Solve problems related to kinetic and potential energies of an object. Problemoota anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa wajjin wal qabatan furuu ni dandeettu. In the previous section, you have learned about work as the transfer of energy from one object to another through the applied force. Barannoo darbe keessatti dalagaan humna dalagaa'een anniisaa qaama tokkorraa gara qaama biraatti daddarbu ta'uu isaa barattanii jirtu. Dalagaan humna dalagaa'een anniisaa qaama tokkorraa gara qaama biraatti daddarbuudha. Dalagaan dalagaa'e kan jennu anniisaan qaama tokkorraa gara qaama biraatti yookiin ammoo akaakuu anniisaa tokkorraa gara akaakuu biraatti yoo kan daddarbu ta'edha jechuudha. Kanaaf daddarbiinsi anniisaa kun dalagaa ta'uu isaa kanaan dura laallee jirra jechuudha. Dalagaan humna dalagaa'een anniisaa qaama tokkorraa gara qaama biraatti daddarbu ta'uu isaa ilaallee jirra. In this section, you are going to learn about kinetic and potential energies. Barannoo kana keessatti waa'ee anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa barattu. Energy is the capacity to do work and is a scalar quantity. Anniisaan dandeettii dalagaa dalaguuti. Akkasumas anniisaan kaldhabeedha. Its SI unit is Joule, J, similar to that of work. Unitiin waaltawaa anniisaa Jouleedha. Unitiin anniisaa fi unitiin dalagaa wal fakkaataadha. Unitiin anniisaa Jouleedha, kan dalagaas akkasuma Jouleedha jechuudha. Dalagaa jechuun anniisaa qaama tokkorraa gara qaama biraatti daddarbeedha. Anniisaan daddarbe sun Jouleedhaan safarama. Kanaaf anniisaan unitiin isaa Jouleedha, dalagaanis anniisaa daddarbe waan ta'eef Jouleedhaan safaramaa jechuudha. Kaldhabeedha, kallattii hin qabu. Energy is a scalar quantity. Anniisaan kaldhabeedha. Qaama fiizikaalaa kaldhabee ta'edha. Hamma qofaan ibsamaa jechuudha. So energy is the capacity to do work. Anniisaan dandeettii dalagaa dalaguuti. Capacity jechuun dandeettiidha. Dandeettii dalagaa dalaguutu anniisaadha jechuudha. Kinetic energy, anniisaa sochii. An object in motion has the ability to do work and thus can be said to have energy. Qaamni sochii irra jiru dandeettii dalagaa dalaguu qaba. Qaamni sochii irra jiru dandeettii dalagaa dalaguu qaba. Kanaaf qaamni sochii irra jiru anniisaa qaba jechuudha. Anniisaan inni qabu sun anniisaa sochiiti jechuudha. Sababa socho'aa jiruuf anniisaan qaamni socho'aa jiru qabu anniisaa sochiiti jechuudha. Kinetic energy is the form of mechanical energy possessed by an object due to its motion. Anniisaan sochii gosa yookiin akaakuu anniisaa makaanikaalaa ta'ee anniisaa qaamni tokko sababa sochii irra jiruuf qabudha. Anniisaan sochii gosa yookiin akaakuu anniisaa makaanikaalaa ta'ee anniisaa qaamni tokko sababa sochii irra jiruuf qabudha. For example, a rolling ball, a moving car, or a thrown stone possesses kinetic energy due to their motion. Fakkeenyaaf a rolling ball kubbaa konkolaatu, a moving car konkolaataa deemu yookiin ammoo a thrown stone dhagaan darbatame sababa sochii irra jiraniif anniisaa sochii qabaatu. Isaan kunniin kubbaan konkolaatu, konkolaataan deemu yookiin dhagaan darbatame sababa sochii irra jiraniif anniisaa sochii qabaatu jechuudha. Kanaaf anniisaan sochii anniisaa qaamni tokko sababa sochii irra jiruuf qabaatudha jechuudha. The kinetic energy of an object depends on its mass and the speed with which
it travels. Anniisaan sochii hangaa fi saffisni qaamichi ittiin socho'u irratti hundaa'a. Kanaaf anniisaan sochii waa lama irratti hundaa'a jechuudha. Hanga qaamichaa irratti ni hundaa'a, akkasumas ammoo saffisa qaamichaa irratti ni hundaa'a jechuudha. Kinetic energy depends on its mass. Hanga isaa irratti ni hundaa'a. And speed. Akkasumas ammoo saffisa qaamichi ittiin socho'aa jiru irrattis ni hundaa'a jechuudha. Isaan kanneen irratti hundaa'a. We define kinetic energy of the object as anniisaa sochii qaama tokkoo bifa kanaan ibsuu ni dandeenya. Innis kinetic energy is equal to 1/2 times mass times speed square. Anniisaan sochii walqixa tahaa tokko lammaffaa baay'isuu hanga qaamichaa baay'isuu saffisa qaamichi ittiin socho'aa jiru square ta'a. Kinetic energy is equal to 1/2 mass times velocity square. Anniisaan sochii walqixa tahaa tokko lammaffaa hanga qaamichaa baay'isuu ariitii square ta'a jechuudha. Definition hiikoo. Kinetic energy is scalar quantity. Anniisaan sochii kinetic energy scalar quantity dha. Kaldhabeedha. Hamma qofaan ibsamaa jechuudha. And can be described only by its magnitude. Hamma isaa qofaan ibsamaa jechuudha. Magnitude qofaan ibsina. Its SI unit is Joule. Unity waaltawaa kinetic energy anniisaa sochii Joule dha. Unity waaltawaa anniisaa Joule dha. Unity waaltawaa dalagaas Joule dha. Kanaaf kinetic energy unity waaltawaa isaa Joule dha jechuudha. 1 Joule is equal to 1 kilogram times meter square per second square. Anniisaan Joule tokko walqixa ta'a. Joulein tokko walqixa ta'a. Kilograama tokko baay'isuu meter square irra second square ta'a jechuudha. Example 4.6 fakkeenya 4.6. A 200 gram ball is thrown at a speed of 20 meters per second. What is the kinetic energy of the ball? Kubbaan hanga giraama 2,000 qabu saffisa 20 meetira per sekondiin darbatame. Anniisaan sochii kubbaa kanaa meeqa? Given kennama mass 200 gram hangi qaamichaa giraama 200 velocity 20 meter per second ariitiin meter per secondii 20 required barbaadaman kinetic energy anniisaa sochii kubbaatii jechuudha. Solution formaata convert the unit of mass from gram to kilogram. Unity hanga giraamarraa gara kilograamaatti deebisuu qabnaa jechuudha. Maaliif unity waaltawaa hanga kilograama waan ta'eef isa kana gara kilograamaatti deebisuu qabnaa jechuudha. Kana gochuudhaaf kilograamni tokko giraama 1000 wajjin wal qixa. Giraamni 200 kilograama meeqa ta'a isa jedhu barbaannaa jechuudha. Kanaaf hanga kubbaa kana giraamarraa gara kilograamaatti deebisuudhaaf isa kanatti fayyadamnaa jechuudha. 200 giraama baay'isuu 1 kilograama hiruu 1000 giraama ta'a jechuudha. Giraamni giraamaan badaa 200 baay'isuu 1 200 ta'a jechuudha. 200 kilograama hiruu 1000 200 kumaaf si'a hiruu 0.2 ta'a jechuudha. Kanaaf 0.2 kilograama ta'a. Giraamni 200 kilograamatti si'a deebi'u 0.2 ta'a jechuudha. The kinetic energy is kanaaf anniisaan sochii kinetic energy is equal to 1/2 mass times velocity square or speed square. Tokko lammaffaa baay'isuu hangi kubbaa kanaa 0.2 jechuudha. Kilograama 0.2 0.2 kilograama baay'isuu ariitii qaamichi ittiin deeme yookiin kubbaan kun ittiin deeme square ariitiin 20 meetira per sekondiidha jechuudha. 20 meetira per sekondii square goona jechuudha. 20 baay'isuu 20 400 ta'a jechuudha. Meetira irra sekondii baay'isuu meetirri irra sekondiin meetira square irra sekond square ta'a jechuudha. Kanaaf kinetic energy is equal to 1/2 times 0.2 kilogram times 400 meter square per second square. 20 meter per secondiin square si'a ta'u
400 meetira square irra second square ta'a jechuudha. 20 baay'isu 20 400 ta'a. Meetirri baay'isu meetira square ta'a jechuudha. Irra secondiin baay'isu second square ta'a jechuudha. 0.2 kiloogiraama hiruu lamaati. 0.2 lamaaf si'a irru 0.1 ta'a. 0.1 baay'isu 440 ta'a jechuudha. Asii kiloogiraama qabna. Kiloogiraama asii meetira square qabna. Asii ammoo second square jira. Kiloogiraama meetira square irra second square ta'a jechuudha. Inni kun juulii wajjin wal qixa. Kanaaf deebiin keenya 40 juulii ta'a jechuudha. Exercise 4.5 Gilgaala 4.5 Consider example 4.6 Fakkeenya 4.6 ilaalaa jedha. Fakkeenya isa kana ilaalaa jedha jechuudha. Fakkeenya kanarratti hangi kubbaa nu kennamee jira 0.2 kiloogiraamaa yookiin ammoo giraama 200 jechuudha. Saffisni kubbaan kun ittiin socho'aa jiru 20 meetira per sekondiidha jechuudha. Fakkeenya kana irratti anniisaan kubbaa kana juulii 40 jechuudha. Isa kana hubadhaa jedha jechuudha. Isa kana irratti hundaa'uudhaan Gilgaala itti aanu dalayna jechuudha. Gilgaala 4.5 dalayna. Gilgaalli kun gaafiiwwan sadiin tokko qaba. Gaafiin inni jalqabaa for a fixed speed if the mass of the ball is doubled what will be its kinetic energy? Saffisni dhaabbataa ta'e yoo hangi kubbaa dachaa ta'e anniisaan sochii isaa maal ta'a jedha. Gaafiin inni jalqabaa jechuudha. Saffisa dhaabbataa gooneetiniin hanga kubbaa kana dachaa goonaa jechuudha. Hangi kubbaa 0.2 kiloogiraama ture isa kana dachaa goona. Saffisni kubbaan kun itti socho'aa jiru 20 meetira per sekondiidha. Isa dhaabbataa goone hanga qaamichaa yookiin kubbaa kana dachaa yoo kagoonu ta'e anniisaan sochii isaa maal ta'a isa jedhu ilaalla. Question number 2 gaafii lammaffaan for a fixed mass if the speed of the ball is doubled what will be its kinetic energy? Hangi dhaabbataa ta'e yoo saffisni dachaa ta'e anniisaan sochii isaa maal ta'a? Asirratti hanga dhaabbataa goona. Hangi kubbaa kana 0.2 kiloogiraama garuu saffisa isaa dachaa goonaa jechuudha. Saffisni kubbaa kun 20 meetira per sekondii ture gaafa dachaa ta'u 40 meetira per sekondii ta'a jechuudha. Anniisaan sochii isaa maal ta'a? Isa jedhus ni ilaalla. Question number 3 for a fixed mass if the speed of the ball is tripled 3 times what will be its kinetic energy? Hangi dhaabbataa ta'e anniisaan sochii 3 yoo baay'ate. Anniisaan sochii 20 meetira per sekondii ture anniisaan sochii kubbaa kanaa jechuudha. 3 gaafa baay'atu 60 meetira per sekondii ta'a jechuudha. Hangi isaa 0.2 kiloogiraama dhaabbataa ta'e ariitiin inni ittiin socho'u 3 yoo ka baay'atu taate anniisaan sochii isaa maal ta'a? Kinetic energy'n maal ta'a? Hariiroo akkamii qabu isa jedhu ilaallaa jechuudha. Example 4.6 irratti hangi 200 gram or 0.2 kiloogiraamiidha. Velocity'n 20 meetira per sekondiidha jechuudha. For a fixed speed, if the mass of the ball is doubled, what will be its kinetic energy? Saffisni dhaabbataa ta'e yoo hangi kubbaa dachaa ta'e anniisaan sochii maal ta'a? Kanaaf mass is equal to 0.2 kilogram times 2. Mass of the ball is doubled. Hangi qaamichaa yookiin kubbaa kana dachaa ta'a jechuudha. Dachaa yoo goone 0.4 kilogram ta'a jechuudha. Velocity 20 meter per second. Fixed speed. Saffisni isaa dhaabbataadha. 20 meter per second ture asittis 20 meter per second fayyadamnaa jechuudha. Wanni nuti dachaa goonu hanga kubbaa kanaati. Hanga kubbaa dachaa goone ariitiin dhaabbataa yoo ta'u taate anniisaan sochii kinetic energy'n kubbaa kana maal ta'a? Kinetic energy is equal to 1/2 mass times velocity square. Anniisaan sochii walqixa ta'a tokko lammaffaa baay'isu hanga kubbaa sanaa baay'isu ariitii kubbaa sanaa square ta'a jechuudha. Hangi dachaa ta'e kiloogiraama 0.4 ta'e jechuudha. So kinetic energy is equal to 1/2 mass of the object 0.4 kilogram times velocity
square 20 meter per second square. Kinetic energy is equal to 1 over 2 times 0.4 kilogram times 20 meter per second kun square gaafa ta'u 400 meter square irra second square ta'a jechuudha. 20 meter per second baay'isu 20 meter per second 20 20 gaafa baay'atu 400 ta'a. meter per second dhaan gaafa baay'atu meter square irra second square ta'a jechuudha. Kinetic energy is equal to 1 over 2 times 160 kilogram meter square per second square. 0.4 400 si'a baay'isnu 160 ta'a jechuudha. 160 asii kiloogiraama qabna. Kiloogiraamni ni jira. meter square per second squarein asii kun asitti fudhannee jirra jechuudha. Kanaaf tokko lammaffaa baay'isu 160 juulii ta'a jechuudha. Kiloogiraama meter square irra second square ta'a. Kanaaf tokko irra lammaffaa baay'isu 160 80 ta'a jechuudha. 160 lamaaf si'a irru 80 juulii ta'a jechuudha. Kanaaf anniisaan sochii kubbaa kanaa juulii 80. Si'a kubbaan kun hanga giraama 200 yookiin ammoo kiiloogiraama 0.2 qabutti ariitiin kubbaan kun ittiin socho'aa ture 20 meetira per sekondiidha. Anniisaan isaa kinetic energy'n 40 ta'ee jechuudha. Fakkeenyaaf 4.6 keessatti. Asitti garuu si'a hangi qaamichaa dachaa ta'u anniisaan sochiis maal ta'ee jechuudha? Dachaa ta'ee jechuudha. Kanaaf generally an object with double the mass traveling at the same speed will have twice the kinetic energy. So kinetic energy and the mass are directly proportional. Mass and the kinetic energy are directly proportional. Qaamni saffisa dhaabbataan socho'u yoo hangi dachaa ta'e anniisaan sochii isaatis dachaa ta'a. Kana jechuun hangaa fi anniisaan sochii hariiroo yookiin proportionaalummaa kallattii qabu jechuudha. Hangi si'a dabalu anniisaanis ni dabalaa jechuudha. Hangi dachaa si'a ta'u anniisaanis dachaa ta'a jechuudha. Kanaaf asirratti hangi dachaa ta'e kiloogiraama 0.2 irraa gara kiloogiraama 0.4tti guddatee jechuudha. Dachaa ta'e anniisaan kinetic energy illee maal ta'e jechuudha? Dachaa ta'e jechuudha. Yoo maal ta'e yoo ariitiin qaamichaa yookiin saffisni qaamichaa dhaabbataa si'a ta'utti si'a hangi qaamichaa dachaa ta'u anniisaan sochiitis dachaa ta'a jechuudha. Lammaffaa irratti for a fixed mass if the speed of the ball is doubled what will be its kinetic energy? Hangi dhaabbataa ta'e yoo saffisni dachaa ta'e anniisaan sochii isaa maal ta'a? Asirratti hanga dhaabbataa goona. Hangi giraama 200 yookiin ammoo kiiloogiraama 0.2 jechuudha. Garuu ammoo ariitii maal goona? Dachaa goona. Jalqaba irratti kubbaan kun ariitiin ittiin socho'aa turte 20 meetira per sekondiidha. Isa kana dachaa gochuudhaan gara 40 meetira per sekondiitti jijjiirraa jechuudha. Gaafa ariitiin qaamichaa dachaa ta'u hangi dhaabbataa ta'e ariitiin qaamichaa yookiin kubbaa kanaa dachaa ta'u anniisaan sochii kubbaa kanaa maal ta'a? Hariiroo akkamii qabaatu isa jedhu laallaa jechuudha. So kinetic energy is equal to 1 over 2 mass times velocity square. Anniisaan sochii walqixa ta'a tokko lammaffaa baay'isu hanga qaamichaa baay'isu ariitii square ta'a jechuudha. So kinetic energy is equal to 1 over 2 times mass of the object 0.2 kilogram hangi qaamichaa 0.2 kilograama baay'isu velocity square 40 meter per second square. Ariitii qaamichaa yookiin ammoo saffisa qaamichaa dachaa goonee jechuudha. Inni kun dachaa ta'e 20 meter per second ture amma immoo 40 meter per second yookaan goonu taate anniisaan sochiisaa maal ta'a isa jedhu ilaalaa jirraa jechuudha. So kinetic energy is equal to 1 over 2 times 0.2 kilogram times 40 meter per second square. 40 meter per second square. 40 meter per second times 40 meter per second. Isa kana square goona. 40 meter per sekondi 40 meter per sekondi baay'isu 40 meter per sekondi ta'a jechuudha. 40 baay'isu 40
1,600 ta'a jechuudha. Meetira irra sekoondii baay'isu meetirri irra sekoondiin meetir iskuweerii irra sekoond iskuweerii ta'a jechuudha. Inni kunis kinetic energy is equal to 1/2 times isa kana waliin baay'isnaa 0 waliin baay'ifnaa 0.2 times 1600 it gives us 320 0.2 baay'isu 1,600 ta'a jechuudha. Asii kiiloogiraama qabna kiiloogiraam asii meetir iskuweer per sekoond iskuweerii qabna meetir iskuweer per sekoond iskuweerii ta'a jechuudha. Isa kana lamaaf irraa 320 times 1/2 divided by 2 wajjin wal qixaa jechuudha. So kinetic energy is equal to 160 joule. Anniisaan sochii juulii 160 jechuudha. 320 lamaaf si'arru 160 ta'a jechuudha. 160 arganne. Example 4.6 keessatti anniisaan sochii kinetic energy meeqaa 40 juulii ture. Amma garuu hanga dhaabbataa goone gaafa ariitii qaamichaa dachaa goonu hanga dhaabbataa goone gaafa ariitii qaamichaa dachaa goonu anniisaa juulii 160 argannaa jechuudha. Kanarraa maal hubannaa? If you double the velocity of an object, its kinetic energy will increase by a factor of 4. This relationship is not directly proportional. Hangi dhaabbataa ta'e yoo saffisa qaamichaa dachaa goote anniisaan sochii 4 baay'ata. Anniisaan sochii si'a 4 baay'ata. Anniisaan sochii example 4.6 keessatti nuti qabnu 40 juuliidha. Juulii 40. Amma immoo anniisaan sun gara juulii 160 tti ol guddatee jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Anniisaan jalqaba 40 baay'isu 4 160 ta'a jechuudha. Si'a 4 baay'atee jechuudha. Anniisaan jalqabaa sun gaafa veelositiin qaamichaa dachaa ta'u si'a meeqaan baay'ata jechuudha? Si'a 4 baay'ataa jechuudha. Hariiroon kun proportionaalummaa kallattii miti. Sadaffaa irratti for a fixed mass if the speed of the ball is tripled 3 times what will be its kinetic energy? Hangi dhaabbataa ta'e saffisni si'a 3 yoo ka baay'atu taate kinetic energy anniisaan sochii maal ta'a? Mass is equal to 0.2 kg fixed mass hangi dhaabbataadha jechuudha. Kennama example 4.6 irra jiru wajjin wal qixa giraama 200 yookiin immoo kiiloogiraama 0.2 jechuudha. Ariitiin qaamichaa example 4.6 irratti 20 meetir per sekondiidha. 3 baay'ifna isa kana. 3 baay'ifna. 3 si'a baay'isnu 60 ta'a jechuudha. 60 meetir per sekondii ta'a jechuudha. If the speed of the ball is tripled 3 times what will be its kinetic energy? Anniisaan sochii isaa maal ta'a? Gaafa inni 3 baay'atu. Ariitiin 3 si'a baay'atutti 60 meetir per sekondii ta'a. Anniisaan sochii isaa mootu maal ta'a? Isa jedhu laallaa jechuudha. Kinetic energy is equal to 1/2 mass times velocity square. Kinetic energy is equal to 1/2 mass of the object which is fixed mass 0.2 kg times velocity tripled velocity 60 meter per second square. Ariitiin asitti nuti fudhanne kan si'a 3 baay'ateedha jechuudha. 60 meter per sekondii fudhannee jechuudha. Kinetic energy is equal to 1/2 times 0.2 kg times 3600 meter square per second square. 60 baay'isu 60 3,600 ta'a jechuudha. Inni kun square ta'a waan ta'eef jechuudha. Meetira irra sekondii baay'isu meetira irra sekondiin meetir square irra sekond square ta'a jechuudha. Kanaaf kinetic energy is equal to 1/2 times 720 kg meter square per second square. 0.2 times 3600 it gives 720. 0.2 baay'isu 3,600
720 kennaa jechuudha. 720 kanas lamaaf irraa jechuudha. Asii kiloogiraama qabna. Kunooti kiloogiraamni meetira iskuweerii sekoond iskuweerii qabna. Meetira iskuweerii sekoond iskuweerii ta'a jechuudha. Inni kun ammoo juulii wajjin wal qixaa jechuudha. Kanaaf kinetic energiin anniisaan sochii juulii 360 ta'a jechuudha. Si'a hangi dhaabbataa ta'ee ariitiin qaamichaa yookiin ammootu saffisaa si'a sadiin baay'atu 60 meetira per sekondii ta'u anniisaan juulii 360 ta'a jechuudha. Fakkeenya 4.6 irratti hangi kubbaa 0.2 kiloogiraama ariitiin kubbaan ittiin deemaa turte 20 meetira per sekondiidha jechuudha. Si'a kanatti anniisaan kubbaan tun qabdu juulii 40. Si'a ariitiin kun sadiin baay'atu 60 meetira per sekondii ta'u anniisaan kubbaan tun argatte 360 juuliidha. Kanaaf 40 fi 360 juulii jidduu hariiroo jiru yoo laallu, generally if the velocity increases by a factor of 3, the kinetic energy will increase by a factor of 9, 3 the power of 2. Yoo hangi dhaabbataa ta'e ariitiin sadiin baay'achuun dabalee anniisaan sochii immoo 9 baay'achuun dabalaa jechuudha. Kanaaf 40 baay'isuu 9 360 ta'a jechuudha. Si'a ariitiin qaamichaa hangi dhaabbataa ta'e ariitiin qaamichaa 3 baay'atu anniisaan sochii 9 baay'ataa jechuudha. Kan duraarraa 9 baay'atee 360 juulii ta'ee jechuudha. Example 4.7 fakkeenya 4.7. How fast must a 1 kilogram ball move in order to have a kinetic energy of 50 joule? Kubbaan hangi isaa kiloogiraama tokko ta'e anniisaa sochii juulii 50 qabaachuuf ariitii hammamiin deemuu qaba? Given kennamni ni jira. Mass of the ball 1 kilogram hangi kubbaa kiloogiraama tokko. Kinetic energy anniisaan sochii 50 joule juulii 50 jechuudha. Required barbaadaman how fast speedii gaafata jechuudha yookiin velocity jechuudha. Note the phrase how fast is related to the speed of the ball. Gaaleen how fast jedhu saffisa kubbaa ibsa. Kanaaf wanni nuti barbaannu saffisa kubbaati jechuudha. Was given kennamni mass 1 kilogram kinetic energy anniisaa sochii kinetic energy is equal to 50 joule juulii 50 jechuudha. Required barbaadaman velocity or speedii gaafatamne. Solution furmaata formulaan kenna kinetic energy is equal to 1/2 mass of the object times velocity square dha. Kan nuti barbaannu velocity barbaannaa jechuudha. Kanaaf formulaa kana rearrange gochuu qabnaa jechuudha. Kana taasisuudhaaf jalqaba duraa isii kana asii kaasuun barbaachisaadha. Isii kana kaasuu dandeennaa jechuudha. Kana kaasuudhaaf tokko lammaffaadha fuggisoo isaatiin baay'ifnaa gama kana fuggisoo isaatiin 2 tokkoffaadhaan gamanas 2 tokkoffaadhaan baay'isnaa jechuudha. Kanaaf 2 tokkoffaa baay'isuu kinetic energy wal qixa ta'a. Asii 2 tokkoffaa baay'isuu tokkorra lammaffaa baay'isuu hanga baay'isuu ariitii square ta'a jechuudha. Gamana 2 tokkoffaadhaan gamanas 2 tokkoffaadhaan baay'ifnee jechuudha. 2 lamaan badaa 2 baay'isuu tokko 2 tokko baay'isuu 2 irra 2 tokko ta'a jechuudha. Kanaaf inni kun 2 times kinetic energy is equal to mass times velocity square ta'a jechuudha. Wanni nuti barbaadaa jirru velocity dha waan ta'eef over mass kanas gamanas over mass jechuu dandeenya jechuudha. Massiidhaan bada. Velocity square is equal to 2 times kinetic energy over mass ta'a jechuudha. Square irraa kaasuudhaaf hima kana gamana raadikaala jala galchina gama kanas
raadikaala jala galchinaa jechuudha. Raadikaala jalaa v squarein v dhaan ba'a. Velocity times velocity to velocity square kenna waan ta'eef jechuudha. Kanaaf velocity is equal to under radical 2 times kinetic energy over mass ta'a jechuudha. Kanaaf kennama kenna itti galchina. Velocity is equal to under radical 2 times kinetic energy. Kinetic energy Joule 50 jechuudha. Joulein n wajji wal qixa kilograama meetira square irra second square wajjin wal qixa jechuudha. Kanaaf 50 Joule yookiin ammoo kilograama meetira square irra second square ta'a jechuudha. Irra asii hanga qabnaa jechuudha. Hangi kilograama tokko 1 kilogram. Kilogramni kilograamaan badaa. Velocity is equal to under radical 2 times 50 100 meter square over second square ta'a jechuudha. Dhibbi raadikaala jalaa si'a bahu 10 ba'a. 10 baay'isu 10tu dhibba ta'a jechuudha. Kanaaf 10 meter per second ta'a. Inni kun raadikaala jalaa si'a bahu meter per second ta'a jechuudha. Sababni isaa meetira irra second baay'isu meetira irra secondiitu meter square per second square ta'a waan ta'eef jechuudha. Meetiraan si'a baay'itu meetira square ta'a. Secondii si'a baay'itu second square ta'a jechuudha. Kanaaf ariitiin kubbaa 10 meetir per second ta'a jechuudha.